Yaa culamaa, yaa culamaa, yaa culamaa. Dachii tanaa. Fakkeenyi keessan urjii samaa. Daa'imummaan diinii baruuf biyya baatanii. Yaa culamaa. Beelaaf dheebuu rakkoo jiruun dagartanii qorraaf aduu sobsiitanii. Maatirraa bahuun diiniif malee rakkoo qaba. Yaa ulamaa. Karaatii keessaa beelaaf jecha meeqa gaggaba. Rabbumatu siiniif kennee sabrii jabaa. Uffata malee kophee malee qullaa deemtanii. Yaa ulamaa. Yaabbii malee diin barbaacha miilaan fiigdanii. Beeloftanii dheebottanii diin baartanii. Diin baratuuf umrii keessaan hedduu fixxanii. Yaa ulamaa. Jiruu keessaan jijjiirachuuf yoom dalagdanii har'as kunoo tololtummaan barsiiftanii. Diin bartanii barsiiftanii cinqamtanii. Yaa ulamaa. Maatiif qabeenya keessan hunda gattanii. Kabaja guddaa rabbirraa argattanii. Qur'aana keessatti kunuun qara'ama. Yaa ulamaa. Namni rabbiin sodaatu hundu kabajama. Caalaatti kaan rabbiin sodaatu ulamaa. Yaa ulamaa, yaa ulamaa, yaa ulamaa. Dachee tanaaf. Fakkeenyi keessan urjii samaa. Rabbiin quraanaan dubbatee hal yastawii. Yaa ulamaa. Beekaa fi wallaalaan jedhee meedhaa gahe. Kabaja kana barbaannaan beekaa tahee. Bar culamaan dhaaltuu anbiyaa rabbiti. Yaa ulamaa. Ni jiraannaa caayaa isaanii jaalatti. Akka ergamtoonni rabbirraa ergamanii. Yaa ulamaa. Toohida himanii shirkii buqqisanii akka kanaan dhaaltuu anbiyaa ta'anii. Yeroo duraa muka jala baratanii. Yaa ulamaa. Beela jabduun gara ofii hidhatanii. Naman beekan biyya isaanii bahanii. Har'as kunoo gaaddisa kennaa tahanii. Yaa ulamaa. Rakkoo hundaa furmaatanuu barbaadanii. Du'aa keenyas kabajaadhaan geggeessanii. Jaaraaf malee addunyaan kun silaan diigama. Yaa ulamaa. Emerjensii guutuu alama ulamaatu barbaadama. Yaa culamaa, yaa culamaa, yaa culamaa. Dachii tanaaf. Fakkeenyi keessan urjii samaa. Mee yaadadhaa isaan nu bira darbanii. Yaa ulamaa. Diin kaddamuu malee takka yoom jiruu arganii. Haa gargaaruu namuu haguumaa dhaqqabuun. Yaa ulamaa. Erga isaan du'an bohuun bu'aan qabu. Jannata qubsiisisaan akiraa deemanii. Yaa ulamaa. Nuuf haa jabeessu kanurraa dadhabanii. Mana culamaa'ii garii mee dhaqaatii ilaalaa. Yaa ulamaa. Wallaahi manni isaanii hin qabu balbalaa. Gaariin saniyyuu hin qabu kireessee galaa. Yaa ulamaa. Yoo to'achuu baanne rabbiin waynuun lolaa. Akka namaa kamuu isaanis dalaguu beekanii. Yaa ulamaa. Rabbiin guddaan haa dubbatu waa'ee isaanii. Mee ilaalaa rakkoo nu har'a keessa jirru. Yaa ulamaa. Bakka kamuu deemnu saffaan keenya hir'u. Jireenya isaaniitiin har'aa kabajamne. Silaa fikiraa daallaa gariin haguugamne. Gaariin wallaalatti nu deebisuuf yaalanii. Ulamatu beekumsa isaanii mormanii. Baay'ee ifaa jeen ulamaa kam haa himnume. Diiniif du'aan kun hidhame kun biyyaa baafame. Bilisummaan har'a garrees barifaajee isaanii. Rabbiin guddaan haa dubbatu waa'ee isaanii. Ni kuularaa sagalee hin qabne diina dhukaasanii. Warra quufee daangaa dabree nurra kaasanii. Guddaa ifaa jeen ulamaa maaf dagatamaa. Diina kaasuuf qur'aanni rabbi khattaamamaa. Akka diinii kennaa cabuuf guyyaa soomanii. Yaa ulamaa. Rabbitti waarwaatu halkan dhaabatanii. Rabbiin nunkaa hin bakka ulamaan hin jirre. Yaa ulamaa. Guyyaa adiin nutti dukkanaa qorre. Yaa ulamaa yaa ulamaa yaa ulamaa. Dachii tanaa. Fakkeenyi keessan urjii samaa.